بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوجمتوتا هردوفتوتا ميديا كنا أكما بيكا مكان اندورا ميديا ملكي وادا هدو سنيف غلي جرا سانكيسا برنوت إسلاما سيناك أبتما أكاسما سمو قرانوان أمانتي إسلاما كنن أمانتي إسلاما رتراوتن هدو سانيك أبنت يهنن وادا غلي جرا أكا وادا سني غلي تهوباتو لي أما علماء guddaa tokko qabannee barnoota islaamaa keessaa tokko kan jedhe tooppikii yookaan mata-duree gabaabaa tokko qabannee isin dhiyaannee jira jechuudha. Innis maali waa'ee tawakkularraa shayni keenya bayaan akka nu godhan barbaanna. Tawakkula jechuun yeroo hedduu namoota irratti wal fakkaatee hiika hin taane itti kennanii yeroo namoonni tawakkulaa fi sababa addaan baasuu dhabanii dogoggora adda addaa keessa galanii waa hedduurraa dogoggoran ni mul'ata jechuudha. Kanaafuu mee ustaaza keenya tawakkula jechuun akka shari'aatti maal jechuudha? Sababaa fi tawakkulli immoo hariiroo akkamii qaban? Inshallah. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه أما بعد إن شاء الله كما بليسكين غافي مرتسى في برباچي ساته نوف له سنت غافين كن غافي حواسه كيستي ببل إنان كآتوري وانتيف hubannoo shari'aa keenya keessatti ilmi namaa yeroo ammaa namni hedduun akkantaanitti hubatu hubannoowwan sirreeffamuu qaban keessaa tokko jedhee yaada. Mata dureen obboleessi keenya qabatee dhufe baay'ee murteessaa fi baay'ee barbaachisaadha. Tawakkula jechuun ija shari'aatiin yoo laalle namni rabbi irratti hirkate hirkannoon tun eessan qaaman akka mukatti hirkatanitti hirkatamoo waaf jala kaanii itti ciqilfatamoo maal ka jedhu akkas osoo hin taane tawakkulli amala qalbiiti, gahee qalbiiti, gahee keessoo namichaati. Namichi an malan qabu, jabeennan qabu, huynan qabu, malli kiyyas dandeettiin tiyyas rabbiin jedhee keessoo isaatiin huynan qabne beeku rabbitu qabaa beeku mirkaneessu rabbi irratti hirkate rabbitu naaguuta rabbitu bakkaan naagaya jedhee qalbii isaatiin yaadee jala sararee dhugoomsee qabatudha. Gaheen tawakkulaa yookaan bu'aan tawakkulaa ka argamu sababa irratti, sababa ati qaama keetiin gaggeessitu waan tokko hojjette erga waan san hojjettee geessiteen booda waan harkaan hojjetamu ta'uu danda'a, waan sammuun hojjetamu ta'uu danda'a, waan yaadaa ta'uu danda'u magara garaa waan miilan itti deemanii dalagan waan ijaan laalanii hojjetan waan gara garaa qaama keetiin erga hojjettee sababaa geessiteen booda rabbi irratti hirkatuun waan kana mala kiyyaan dandeettii tiyyaan beekumsa kiyyaan galmaan hin ga'u yaa rabbi ani sababaa geesse ati ammoo ka bakkaan ga'usi yoo gargaarsi kee keessa hin jiraanne anumaan danda'u jettee dhugoomsuudha. Wayita akkana jennu rabbiin سبحانه وتعالى قرآن إساء كيستي بك هدوتي ويتا ورنا مؤمنتوتا ويتا غرسو فتوكلوا يعني نورت ربي رت إركدا إن كنتم مؤمنين ما البودة في دير يروهم دا هجيبو دان في دا جهاد والقبسي سيرو جهاد دنيرو ديم تنيرو قبصوف تندينا بكانغو دا فيرو دينا كافرتوتا والدورة أبتن هنا تيسان قفرت الإركتنا دندتي تيسان قفرت ميشا ورانا كقبدن قفرت الإركتنا كانان سبب جيسا كيسان أمو غرغار سربي أبدادا ربي تنا غرغار ربي نو غرغار جدا ديما كان لا بك كانت وار ربي ولت في دي سبب أفي توكل ولت في دي سببان كأبان غجيسو توكل أمو كوان كان كيستي ربي تو غلمان ناغا جداني يادو تيف قفرت الإركتور أبو دندتي فيرت الإركتور أبو أوانتيكو hubannoon dogongoraa ka hawaasa keenya keessa jiru ka arginu ka laallu akkasuma da'waa tokko tokkorraa ka dhageenyu tawakkulaa fi sababa addaan baasuu dadhabuun hin mul'ata. Sababaan namni yeroo hojii dhiisee hojii kana maa dhiiste yookaan ammoo maaf hin baranne maaf hin hojjenne yeroo jettuun abboon rabbuma irratti hirkannaa rabbumatu nuu gaya ka jedhan hin argina. Kun ammoo yaada dogongoraati. Tawakkulli amala qalbiiti malee amala harkaa miilaa ijaa sammuu timiti kun hojiidhaaf kaa'e kun hojiidhaaf sababa gaggeessuudhaaf nuu kenne rabbiin tawakkula ammoo qalbii irra nuu kaa'e qalbii hojjeta tawakkula nabiin alayhi salaatu wassalaam yeroo fakkeenya
tawakkulaan himan allaatti nu fakkeessan allaatti tana maal jedhanii nabiin alayhi salaatu wassalaam ويتواي سيبسل لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير جاء النبي عليه الصلاة والسلام وصول أجمان إسن رب رت إركتني إركنا أجادا تيقينا تا ربين إسن تقوبك أبو تحقق وصول إركتني سلا ربين حالو مسال بارن إسن رزق إسني هير إسن نياجي إسن أباسا إسن دروم سأكما اللاتي نياجي سي أباسو تي اللاتي تني bakka bulte in ooltu wayta ibsan nabiin alayhi salaatu wassalaam taqdu in kaati laalaa ganama subiidhaan hujitti kaate jechuu ibse nabiin alayhi salaatu wassalaam garaa qullaa gara hujii kaate akkasuma gaafa galgala galtu ammoo garaa guuttattee quuftee galti laalaa tawakkula qofarratti hin gabaabbanne isiin tawakkulaaf maaltu wal qabate bakka kanatti hujiidha allaattiin sun osoo bakka bulte san oolte dhugaadha tawakkulli bakkuma ta'anii tawakkula godhanii achumatti wanni nyaatan dhugan namatti dhufti allaattiin sun ulaala in oolle in bulte bakka san guyyaa ammoo rizqii barbaadattee ifaajattee quuftee galte ilaala isinillee tawakkulli keessan akkana haa ta'u keessan sirriitti hirkadha akka allaattiin rabbi irratti hirkattu sanitti hujiidhanis akka isiin hin teenye sanitti deemaa xaara'a bu'aa baha'a waan sila dandeetan kan rabbi isinii kenne hundaanuu hojjedhaa argadhaa jechuutu as keessa jira maarree shari'aan sababaa fi tawakkula wal bira kaa'e malee sababaa qofarratti akka hin gabaabbanne tawakkula qofarratti akka hin gabaabbanne jarri kun lamaan paralaalii deemuu qaban wajjin tokko biraa yoo hafe naqsii ta'a hir'inna ta'a jedhan maarree namni sababaa qofarratti gabaabbatuun jedhan sababaa qofarratti gabaabbatuun hanqinna namatti fida hanqinna maalii namatti fida jennaan hanqinna imaanaa sitti fida hanqinna imaanaa nabi gaafa qofarratti hirkate tarabbii gate gaafsan rabbittuun amanne ati hanqattee jirta gaafa ammoo tawakkula qofarratti gabaabbattee rabbumarratti hirkadhaaniin hojjedhu gaafa jette ammoo kun wallaala gadhaantummaa gadhummaa fida waan ta'eef kanaafuu yeroo gabaabaa qabnu wajjin yeroo biraa bal'inaa waan kanatti deebina salafni akkamitti hubatanii akkam hojjetaa turanii akkasuma waan babal'aa fuula durattiin haasofna yoo rabbi fedhe Umar ibn Khattab radiyallahu anhu warra Yaman kahiree dhiisee siinqii dhiisee hajjii dhufu kawita bakka Makkaa dhufa waa kadhatan ummata waa kadhatan isin waa kadhatan jiran akka ummata galaa qabatanii siinqii qabatanii dhuftanii jedhee gaafannaan nahnu almutawakkiluuna ala Allah rabbi irratti warra irkatee deemu siinqiin fudhanu rabbi irratti irkannee dhufne jennaan isina siinqii fudhatuu dhiistanii galaa fudhatuu dhiistanii as dhuftanii yeroo kadhattan isin mutawakkiltoota osoo hin ta'in mutawaakiloota isin warra malaa nyaatu malee warra rabbi irratti irkatuu miti samaa'in jedhe laala as-samaa'u laa tumtiru dhahaban samaa'in tun warqii namaa roobdu wal ardu laa tumbitu fiddatan akkasuma dachiin fiddaa yookaan immoo dhahaba meeta ziqaya namaa waliin magarsitu nama tuttifaajee warqee keessaa baasa roobi samaa roobus bishaantu bu'a bishaan wayita bu'a ammoo bishaan kanatti fayyadamsoo socho'u jechuudha malee akkanumatti ta'anii wanni argatan hin jiru kun hubannoo dogongoraati akkanan hubatina jedhee Umar ibn Khattab warra akkanaa kana halangeedhaan tumee yaasayyuu jedhan kana jechuun namni akka malee yoo waa hubate diinaa kenna gara mal'itti gara hiyyummaatti gara gadhaantummaatti gara kadhaatti jijjiiru waan ta'eef hubannoon kun nurraa haa jijjiiramu warri da'waa gootanis tawakkulli maal akka ta'e sababaan maal akka ta'e addaan baastanii ummataaf akka nuu himtan du'aati hundinuu asumaan dhaamsa dabarsa hujii malee taa'uun jazbummaa horummaa sarummaa baalagummaadha malee tawakkulaa miti tawakkulli hujii dhiisuu miti tawakkulli hojjechuudha mataan isaatu tawakkulli jajjabaatuudha tawakkulli misoomatti hirmaatuudha tawakkulli khayrii garagaraa ilmii baratuudha barnoota garagaraa burqisiisuu keessa jira malee hojiin ala tawakkula wanni jedhamu shari'aan hin jiru kanaafuu akkanaa hubattan isiniin jedha gabaabinna assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh maasha Allah jazakumullahu khairan ustaadni ergaa guddaa dabarsanii waa'ee tawakkulaati wal qabatee tawakkulli maal akka ta'e sababni maal akka ta'e tawakkula jedhanii qofa rabbitti hirkatanii osoo sababaan geessin taa'uun yookaan ammoo hojii dhiisanii qofa rabbi irratti hirkatanii taa'uun lamaan kun dhuunfaan akka namaan baafne fi lamaanuu iddoo tokkotti akka waliin deeman ustaadni bayaana guddaa nu kennan maasha Allah wanni kun yoo rabbiin nama fahamsiise waan guddaadha kana jechuun namni daldala tokko fakkeenyaaf daldala isaa haga dhumaatti ifaajee strive godhee